Nagaan nagaarra caalu nagaan waaqayyo kan abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu sadan waaqayyo tokko bakka jirtan hundumaatti isiniif haa ta'u. Saba waaqayyoo akkam jirtu nagaa keessanii galanni waaqayyo gooftaaf haa ta'u. Isinis ta'ee tajaajila koo baay'ee yaadeera. Galanni gooftaaf haa ta'u. Egaa waaqayyoon kumatamuu waan hundumaaf iyyuu hin galateeffama. Dhugaadhaa addan hunlaniis ta'ee waldaa lafaas tajaajilee ji'a tokko akkas ol ta'eera. Haa ta'u malee harki waaqayyoon guddaan yeroo callisuu waaqayyo yoo ta'u iyyuu waaqayyo haala keessatti kan hin callifnee fi haala kam keessatti iyyuu kan nama hin dhiifne waaqayyo bara baraan haa eebbifamu. Har'atuma ofii kootiif kadhadhu sagalee tokkoon waaqayyo irraa dhaga'an ture. Waaqayyoof ulfinnaa ta'uu egaa yeroo yerootti waaqayyoo waan dhaloota irratti waan biyya irratti ta'u akka dubbatu baay'een keessan hin beektu. Dhugaadha erga waaqayyo callee dheena ilaalee yeroo dheeraadha. Ani immoo yoon sagalee dhagaye malee dhugaadha na dhukkubaa. Dhukkuba isa kan foonii caala hafuurri koo nagaan argatu yoon sagalee waaqayyo irraa dhagaye maleeti. Garuu waaqayyo gooftaan yeroo qaba waa hundumaatiifuu nutu cinqama nutu dhiphata malee waaqayyoo hundumaaf iyyuu gaariidha. Galanni gooftaaf haa ta'u. Ana obboleessa keessan Paastar Lammaadha. Egaa baay'ee na dhukkubaatoo jiru. Egaa ergaan waaqayyo gaafa dhufu haalli ergaa waaqayyoon daangessuu bakka haalli nuti keessa jiru ergaa waaqayyoon daangessu. Phaawulos ergaa waaqayyoo gaafa barreessu manadhaa keessa taa'eeti. Haala gammachuu keessa taa'ee ergaan waaqayyoo kamiyyuu dhaloota bira ga'ee hin beekamu. Nyaataa dhugaa gammadaa ergaan waaqayyoo lallabamee hin beekamu. Haala namatti tolu duwwaa lafoon keenyatti tolu duwwaa keessa dhaabbannee haaleluyyaan jennu. Nuti garuu haaleluyaa kan jennu yoon haalli nuu mijate duwwaadha. Ani baay'inaan ergaa gugurdaa gaafan dhaga'u haalota cinqama fakkaatu keessa gaafa jireenyi koo gaafa seene keessatti ergaa gugurdaa waaqayyo natti fida. Waaqayyoof galannaa ta'u dhugaadha. Of jajuutoon taani'ini waaqayyo yeroo yerootti ergaa dhalootaa ergaa biyyaa nattaasa. Haa ta'u malee iddan ergaa dhagee baay'ee tureera. Amma garuu ergaa tokkoon dhaga'ee dhaloonni hundinuu boo'ee akka kadhatu dhaloonni ergaa kana dhageessan hundiniyyuu adaraa keessan lafa jirtanitti biyya jirtanitti waldaa keessa jirtan kamitti ergaa kana sheer godhaatii waliin ga'aa. Dhaloonni hundinuu boo'ee kadhatu ijaa biyya keenya Itoophiyaa. Waaqayyoo natti dubbataa sagalee waaqayyo dubbisee tanan Isaayyaas boqonnaa 27 lakkoofsa 1 irraa isa jiru dubbisee tanan waaqayyo gooftaa kadhannaa kanadha. Baay'ee hafuura koo baafachuuf mar'imaan koo baay'ee manna madaa jira. Hafuura koo baafadhe baay'ee lallabuu yookaan immoo dubbachuu hin danda'u. Yoo sagaleen kunillee isinitti hin dhaga'ameen akkuma ta'e godhaatii dhaggeeffadhaa. Egaa foon baadhee deemu kunis yoo ittiin na rakkises waaqayyo guyyaa tokko ammatti dhufutti aadaatuma wangeela waaqayyo lallabna. Galanni Yesuusiif haa ta'u akkanedha. Yeroo sanatti waaqayyo billaasaa isa sodaachisaadhaan isa qaramaadhaa fi isa jabaadhaan leewaataan bofa isa murxuxxifamu leewaataan bofa isa maramaa sana hin adaba. Jawwee guddicha galaanatti galu najjeesa. Yommus waaqayyo wal jalaa qabaatee weeddisaa iddoo dhaaba muka wayinii isa namatti toluu sanatti weeddisaa. Ani waaqayyo eegduu isaatii yeroo hundumaa bishaan nanoo baasaa. Namni tokkollee akka sammiinetti halkanii fi guyyaa isa nan eegaa jedha. Galanni waaqayyo gooftaadhaaf haa ta'u. Waaqayyo ani eegduu isaatiidha. Ilaa yoo waaqayyo nama eege malee namni nama eeguu hin danda'u. Mootonni loltoonni ciccimoon jajjaboon nama eeguu hin danda'ani. Waaqayyo garuu ijoollota isaa eega. Galanni gooftaa Yesuusiif haa ta'u. Ilaa mul'ata lama gugurdaa waaqayyo gooftaan natti argisiisa. Tokko hoolaa itoo lubbuudhaan jirtuu qalanii gogaarraa fuudhanii awwaalan. Hoolaa itoo lubbuun keessa jirtuu biyya keessaa iyyitu waaqayyo gooftaan natti argisiisa.
kun maalidha yaa Waaqayyo jennaan ilaa biyyattii kanarra abdiin biyya kanarra akka fuudhamu nagaan biyya kanarra akka fuudhamu waan hundumtuu duwwaa akka ta'u biyyattii kanarratti sammuun dhalootaa abdiin dhalootaa akkaawuntiin harki jireenyi bakka waan hundinuu duwwaa akka ta'uuf kun godhameen jedha Waaqayyo. Barruu koo madeenaan kakadhaa biyyi kun duwwaan taatu naan jedha Waaqayyo. Dhaloonni illee batalay bakka tokko tokkotti namni irraa dhumee dhaloonni irraa dhumee lafti illee duwwaan mata'utti akildaamaa akka taatutti lafa duwwaa lafa dhiigaa Itoophiyaan kanaan dura isa taateen alatti በኢየሱስ ሃሌሉያ ሃሌሉያ isa kana dura taate caalatti biyyi kun duwwaa akka taatu lafa dhiigaa akka taatu godhame an harka kootiin jidduun galaanaan jedha Waaqayyo. Mee harka Waaqayyo jidduu galeeredha. Yesuus gooftaadha. Waaqayyo ni teessoo isaarra jiru Waaqayyo gooftaan inni hunduma danda'u harki koo jidduu galaanaan jedha Waaqayyo. Galanni bara baraa gooftaadhaaf haa ta'u. Haleluuyaa Yesuus gooftaa jiraatadha. Waaqayyo gooftaan ilaa biyyi kun biyya dhiigaan ta'u. Amma darbee iddoo tokko tokkotti wanti tokko tokkoon ta'a. Ilaa amma faannoon humna godhatteedhaan godhamu. Murashiitiin wanta godhameera. Ilaa wattaaddarri illee lafa jirutti meeshaa dhukaasu akka dadhabu irriba duwwaa akka ta'u akka dadhabuuf biyyattiin kun dabarfamtee harka gara jabeeyyii fi harka hamtootatti akka laatamtuuf godhameera. Iyyaa bu'aa na kadhadhaa dabarsee maqaa koottan kakadha. Jalloota kanatti dabarsee hin laadhu naan jedha Waaqayyo. Ilaa faannoon dhimmoota jedhamee samma labsiin labsamu kan humna isaa keessaan fuudha. Maqaa koo nan kakadha. Dhiigan hin mo'atamtu biyyi kun naan jedha Waaqayyo. Dhiigan hin dhiqatamtu. Dhaloota dhiigaan dhiqate biyya kanatti hin fidu naan jedha Waaqayyo. Yesuus gooftaa jiraataadha. Ilaa ejaal wattaaddara Itoophiyaa kadhadhaa. Ilaa baay'een isaanii akka booji'aman baay'een isaanii irribaa meeshaan itoo dhukaasuu danda'anu meeshaan dhuka'uu fi akka didu hafuura moraatiin hojjetame hafuura gatii jabeessaan birriin guddaan itti baafamee mora godhame kana nan deeganaan jedha Waaqayyo. Galanni gooftaa Yesuusiif haa ta'u. Deebisee Waaqayyo gooftaan ammas mul'ata lammaffaa dubartii ciniinsifattuu Waaqayyo hafuurri qulqulluun natti argisiisa. Dubartii too ciniinsifattuu da'umsarra qaqqabdee mataa mucaa ba'ee mataan qofti innaa ba'ee chumatti morma mucaa kanaa qalanii inni qaamni hafe gara haadhaa keessatti hafee bayyeesus baay'ee dubbachuufis ulfaataa dhiisuudhaafis ergaa Waaqayyootu maa gochuun danda'u mul'ata kana Waaqayyo natti argisiisa. Deebisee Waaqayyo hafuurri qulqulluun hundumaa gochuu danda'u Waaqayyo gooftaan jiraatan akkana naan jedhe. Galanni bara baraa Waaqayyo gooftaadhaaf haa ta'u. Yesuus bara baraan jiraatadha. Dubartiin kun dhaltee dhala isheen argineef argitee utuu garaa ishee keessaa hin ba'iin otoo ciniinsifattuu duute. Maalidha kun yaa Waaqayyo jennaan ilaa dhaloonni kun dhaloonni kana boodaa mul'anni isaatu mul'ataa ciniinsifatu mul'ata isaa akka dhabu heebba akka dhabu wanti hundumtiyyuu hin dhalata biyyattii kanarratti wanti guddaan abdiin guddaan biyyattii kanarratti hin dhalata jedhamee eegame akka du'u gara jabina guddaadhaan kana godhameera. Qaamumaan qaamatti dubartii akka kanaa qalanii mura godhanaan jedha Waaqayyo. Dubartiituu xumurtii tuun da'iin tuun dhaliin akka afaan biyya keessanitti akka isin galatti fudhadhaa. Duutu Waaqayyo gooftaan natti argisiisa. Du'a ishee immoo tulluu ol jedhaa guddaan dhageessanii akka awwaalan Waaqayyo gooftaan natti argisiisa. Dhaloonni rakkina duwwaaf duratti ilaalaa, dhaloonni dhiphina duwwaaf duratti ilaalaa, madaa duwwaa, gadda duwwaa of duratti ilaalaa barasaa akka fixu godhameera. Ani maqaa koo nan kakadhaa fuula kana nan diigaa. Cimaa na kadhadhaa. Cimaa gara kootti iyyaa. Mootota Itoophiyaaf kadhadhaa. Gara jabina hamaaf baay'eessaan illee maraatanii sammuu akka dhabaniif godhameera naan jedha Waaqayyo. Maqaa koo nan kakadhaa furramaan kun hin ta'u. Gaddamaan kun biyya kanarratti hin ta'u. Jallinnamaan kun biyya kanarratti hin ta'u. Jallina jalloota mataa isaanitti nan deebisa. Lafa jirtaniif bakka jirtanitti cimaa na kadhadhaa jedha Waaqayyo. Yaa Abbaa galanni siif haa ta'u. Jidduu nuu galteetta. Ati dubbachuun jidduu galuu keeti.
Abbaa harki kee jidduu haa galu, barruun kee jidduu haa galu. Dhaloota kana ammoo imaanaatti kennite. Imaanaa kana baatee dhaloonni kun akka hin teenye. Ilaa imaanaa kana baatee dhaloonni akka hin teenye. Imaanaa kana baatee dhaloonni akka hin teenye. Dhaloonni yaa Waaqayyo ergaa kana dhagee kamiyyuu biyya kanaaf akka ba'u. Dhalootaaf akka ba'u, moototaaf akka ba'u. Yaa Waaqayyo gooftaa koo ofii isaatiif illee mul'ata isaa baatee eebba baatee dhaloonni akka du'u. Mul'ata baatee dhaloonni akka du'u. Beekumsa baatee dhaloonni akka du'u. Murri godhame kun humna du'aa ka'u Yesuusiin billaa kee billaa Waaqayyootiin karoorramaan kun karaa taafu. Humnamaan karaa taafu inni bala'aamiif bala'aa jidduutti goolii qaafte sun har'a kunoo yaa Waaqayyo jalloota yaa Waaqayyo daba baatanii yaa Waaqayyo gooftaa koo mura biyya kanarratti jallina biyya kanarratti hojjetan hundumaa qabneera. Dhiiga ilma kee Yesuusin haa qabamu. Yaa Waaqayyo gooftaa sin kadhaa. Anis ergaa kee dhugaatti akkan dubbadhuuf habasaan dhibee kun dhiiga ilma kee Yesuusin jireenya koorraa haa ka'u. Harki fayyisuu kee naaf isaa diriiru. Biyya kana hundumaaf dhaloota kana hundumaaf yaa Waaqayyo gooftaa koo ergaan kee ergaan Waaqayyo yaa Waaqayyo dhaloota bira akka ga'uuf maqaa gooftaa Yesuusin ba'aa lubbuu kootti hafuura kootti jireenya kootti ulfaate kan hundumaa kanarraa fuutu. Maqaa Kiristoos Yesuusin jaalala kee haa ta'u. Saba dhaloota sagalee kana dhagee hundumaa eebbisi. Maqaa gooftaa Yesuusin murramaan karoorramaan Itoophiyaan duwwaan taatu lafti Itoophiyaa duwwaan ta'u maqaa gooftaa Yesuus Kiristoositiin inni akeekame inni yaadame maqaa gooftaa Yesuus Kiristoositiin yaa Waaqayyo moraan biyya kana bulchuudhaan moraan biyya kana irratti hojjechuudhaan kan ba'an maqaa gooftaa Yesuusin murri isaanii kan harkaa deegame haa ta'u. Harki kee fayyaanni kee nu wajjiniin haa ta'u. Nagaatti nu oolchi ulfaadhu kabajami maqaan kee eebbifamu. Samii waan nutti banteef ulfaadhu. Samiin nuu jalaan cufamiin gaafati dubbattu lafa furmaata argata. Dhaloota furmaata argata. Saba furmaata argata. Gooftaa koo sabni kee furmaata argatu. Hunda goota ulfaadhu maqaa Yesuusin ameen. Adaraa keessan ergaa kana iddoo garagaraatti share gochuudhaan dhalootaaf kadhadhaa. Biyya keenyaaf kadhadhaa. Gooftaan bara keessan eebbisuu. Nana manaanis Waaqayyo dhibee kana immoo narraa fuudhee ergaa dubbii Waaqayyo guddaadhaan immoo deebinee akka wal arginu nana manaa. Gooftaan bakkaaf haala jirtanitti ayyaana isaa nagaasaa siniif haa baay'isuu. Eebbifamaa eebbaaf ta'a.